Keeti. Maan akka kanaatti na dubbistamu maal taate? Ani beeku carraa gaafa baay'ee na dhiphisaara. Maaltu maal taate? Wanta ani ta'etu hin beeku hunda isaas ni madha. Garuu addunyaa kanarraa baay'ee akkan si jaalladhu beektanii? Ani kanan ganamas galgalas koottu na bira koottu na bira wal argina wajjin oolla siin jedhu waan si jibbuuf sitti fakkaata. Lakki oduu namaa dhageessisna loltu malee. Jechi amma yoo namni fakkeenyaaf waan tokko soba faa godhee dhufee sitti hime na lolta? Ati hamma na faana jiraattutti eenyummaa keessoo kee nan sobiin eenyummaa keessoo kee nan dhoksiin malee eenyuun iyyuu nama. Maal kana moo dhiphin akka kanaatti na dubbistaa ati? Maal dhageesseera maal taateera? Ani hin beeku garuu. Amma ganamadhaan halkanuma akka kanaatti si dhiphisaa ture moo an amman kan manatti si waame wajjin firii taana wajjin taphanna jedha inni miti. Kan inni kaan na aarsu kan namni anis aarii dhuunfaa koo qaba la. Atis ganaa akka kanaatti fuula kee akkas goote gaafa natti dhuftu moo maal yaaddanii tura isinii? Boriifis amma na aarsaa oolee soba. Maal jedhee? Waa'ee maalii? Waa'ee koo? Eenyu? Maaliif si aarsaa jechi? Maaliif? Kaalsii naa miici jedhe irra keessa bahee kaalsii naa miici naan jedhe ajaja natti baasee deeme. Mooraa namni dhufu isa barbaacha dhufa kan mooraa banu ana. Durba barbaadamni? Beekta moo ati waa'ee isaa? Yoo borii moo? Gaddaan barreeffamee. Akka durbi dubbistu isa tetteef hin Ay lakki anuu beeku. Garuu mee waa'ee isaa. Amma mee firii ta'eeti waa'ee namaa sin dhiisna gara keenyatti deema. Na dhaggeeffadhu kaa dura. Tapha tokko taphanna. Dura na dhaggeeffadhu kaa. Tinteettaa akkamii mana kanaa ba'uu qaba? Eenyu? Boriidha. Akkamittiin ajaja kana natti baastati? Kana booddee anaaf situ wajjin jiraata siin jedheera. Dagadhuunis. Kanaafuu manaa barbaaddutti. Moo ammayyuu itti hin himne? Itti hin himne akkamittiin hiriyyaa wajjin jiraachaa wajjin nyaachaa wajjin rafaa turre Ani akkamitti? itti himu? Eh? Ani itti himu? Maal jette? Mana barbaaddadha jedhee. Maal jechuudha? Ani hiriyyummaa isaa dhabuu hin barbaadu. Yoom hammam ta'e anaaf akka obboleessaatti aarsaa guddaa naa kaffalama. Amala namni tokko immoo amala dhuunfaa isaa hin qaba. Amala jibbisiisaa akka qabu amala namatti tolus hin qaba. Aarsaa naa kaffaleera. Boriifitti immoo ani garaatti jabaachuu hin dadhabe. Atis immoo biraa bahii qofaatti bahii waan jettu kanarra yaada kaasi. Inni immoo waan tafame. Garuu takka yaada kee Uff dhaggeeffadhu. hadaraa kee dhiisii koottuu hin taphannaa. Maal? Anis firii ta'uun barbaada kottuu maal taphanna? Akka yeroo ijoollummaa koo taphachaan ture tokko sin taphachiisa. Ol gallaa jedhamu ture garuu. Mannichi mana dhiiraati gaafa haadha manaa fuudhu si waa. Yooma xiqqaate ollaa afaan taana miti reena. Kanaafati immoo maal kuni anaan na fuudhuun barbaaddu moo? Gaafa haadha manaa fuudhu warra gamaas warra gamanaas kottaa wajjin nyaanna kottaa wajjin ciree nyaanna kottaa wajjin Gaafa laaqana naan na fuudhu. yoo hojjechuu isa dandeessa ta'e. Maal jechuudha wanta hin dadhabu tokko iyyuu hin qabu. Haadha manaa maal jechuun ganama gaafa hirribaatii hirribaa toon hin ta'in. Jettee dhuftee na dubbifte. Shaayiin danfeera cireen qophaa'eera akka hirribaa kottu na. Ati torbee tokko caalaan gootu nan si shakka. Gaafuma wal fuune torbee tokko booda kan nyaata nu hojjedhu ati yoomuma akka namaa taata yoomuma akka abbaa manaa namaa taata naan jetta. Dhugaa. Abbaan manaa tokko tokko jira. Isa akka boriiffaa ta'uu hin taane isa akka haadha manaa isaan qaba jedhu isheen ciisetti. Ani garuu beektamti gaafa ijoollee fa'aa godhannu malee waan mana keessa shunkurtii tokko hin kukkutu. Amma asitti beekamti amma mana kana gaafa si fuudhu irraa kaasee waan tokko hin beeku. Maaliif? An si fuudhe moo situ na fuudhe? Fokkisaa. Sammaa beektaatti galte. Fokkisaa waan hin ta'e waan beeksisuuf na jaallatte. Amma sirraa galeera miti. Oo. Sirriitti. Sirriitti dhugaa. Ani garuu qoricha keedha. Dhuguma qoricha godhata. Of jajjanaan jechuun miti booda deebiste. Lakki dhugaa. Dhugaa gaafa naasa'u tumsi qabfaatii maal akka hin ta'u beeku. Haaree dhufee yeroo hundumaa sitti nabbaafadha. Si wanta hin jedhu hin beeku bakka. Baay'ee si jaalladha. Si dhabuu hin barbaadu jettanii. Tokko. Gaagalee miti. Aha, sirriitti malee. Ati koo daawwaa koodha. Daawwaa gomaadha. Daawwaan kan daawwaan gosa baay'ee jira. Daawwaa jaalalaa. Daawwaa aarii, daawwaa gammachuu maal jennaan jennaan hin barbaadu. Ani jeneraalii jaalalli keedha. Gammachuu kee, kolfa kee hin barbaada. Akka ganama kanaan dhuftee immoo fuula kee natti gattu si borii fedhe biyya kana gadhiisee hin deemu barbaada. Yoo deemte ta'e immoo ani immoo si duukaan badataa. Maal gaafa na bira dhuftu fuula kee kanatti gattee na bira dhufta kanaan nan fayyadu. Kana booddee ittiin deebi'u. Garuu si qabaachuu kootti baay'ee nan gammada. Gaafa naarus, gaafa hin gammadus, waan hundumaa godha. Namas tobbaafadhu sumaan qaba sababan ta'eef si qabaachuu kootti baay'ee gammada. Naa jira. Sitti meerame yeroo darbe, gaafa aartuu sinnatti bareeda, gaafa gammaddu sitti natti bareeda. Damma lakkuma utuu damma fataatee tafeetee akka walalaatti sin dhugaa faana. Garuu mormoo inni faana hin jiraadha irras. Sadarkaa na qusachaa. Qusachaa. Maal nan jee immoo? Wanti ofiin ofiinii kun hin taatu amman guyyaa tokko nan haaraatis karaa qopheeffadhu, gaafa naaru, gaafa nuuf galu akkamittiin gammachiisa, amalli isaa akkamii wanta jedhu irratti yaade. Haa ta'u, yookiin hin boostu? Immoo kissi hafe. Hin nyaanna, hin dhugnaa, hoteela gurguddaa na geessi, kaaffee na geessetta jedheen ani kana kiiloo meeqa hir'ise. Yookiin karaarra deemu moo isin jennaan moo kabajamu, isin jennaan moo giifte dura maaltu hin ta'u. Taansi koo haa galumaa sumaadha. Eenyutu dhugaa ana? Horii. Akkam ati? Akkam. Nagaani? Jira kun. Jirtaa? Nagaa. Maaliif immoo as taa'uuf filattee? Ati maali, reesturaantii, kaaffee deemnee yoo teenye wayyoo? Wanta akkasiin jaalladhu, ani iddoo akkasii baay'ee natti tola. Bakka kana taa'uu sitti tola? Bakka akkasii taa'uu sitti tola? Alaa kun immoo akkasitti sirraa bareeda. Baay'ee nama dhiba. Dhugaadha, baay'ee nama dhiba. Maal? Namni akkasitti amalli isaa wal fakkaata guyyaa tokko yaadee hin beeku. Isuman dhaladhee irra ga'e. Kan eenyuuf kan eenyutu wal fakkaata? Amala koo fi amala kee. Jechuun? An amma tarii fedha isaa qabdaa, tarii hoteela deemuu barbaaddaa deeman si gaafadhe malee jireenyuma koo keessatti hoteela dhaquu hin jaalladhu. Dhugaa? Ati iddoo akkasii jaallattaa? Nan bashannansiisu hoteela dhaquu, reesturaantii, kaafee maal maal jedhanii deemuun takkaa manatti hin tolu. Akkuma itti fedha kee eeguufin si gaafadhe, atis immoo fedhi kee immoo as taa'udha. As teessee akkas yeroo itti magaalaa akkas view kan akkas ilaaltu, baay'ee qilleensa qulqulluu orgaanikii ta'e fudhatta. Baay'ee jechuun iddoo callisaa ta'e baay'een jaalladha. Baay'ee sirrii, kan ammoo carraatii akkasiin godhadhee ba'e akkasiin sirreeffadhu akkas na godha. Mallee akkasitti. Maalan akkasittiin akkamittiin godhee ba'an jaalladha, waan akkasii akkasiin sirreeffachuu fedhee, akkasiin sirraa bareeda jedhee fayyaa akkas na godha mana keessaati jaarsa kana. Silumayyuu akka duuriyyee na gochuu fedheetiin nama guddaa. Hiriyaa keedhaa? Hiriyaa koodha, hiriyaa koodha, garuu maal goota ree egaa, nama immoo faana gaafa jiraattu fedha isaa eeguu qabda. Wanta inni hundumaa tole jettee dhageesse yoo nama wajjin jiraatte malee wajjin Waan jiraattu. gaarii faa yoo ta'edha. Waan gaarii. Waan hundumaa ture jechuun balleessaa fa'aadha yoo ta'e Akkamitti immoo. Akkamitti waan gadhee namni na gorse naan fudhan boorii fidhaama. Maal jechuudha? Ati waan gadheen fudhatta? Maarree agartee, amalli keenya yoo tokkuma silumayyuu. Yeroo kafaltu immoo baay'ee bareedda. Dhugaa? Namni sitti himee beeka? Dhugaa? Dhugaa. Agartee, ijaan qaban silaa utuu sitti himanii ta'e iyyuu rakkina qaba. Galatoomi, dhugaa jechuun namni akkas naan jedhee hin beeku. Ah, nama jalqabaadha jechuudha. Aarratu argite jechuudha. Mana barumsaa otoo mataan na dhukkubu. Maal taate? Otoo mataan na dhukkubu hin deebi'u. Dheengadda assignmentii wayii nu laatanii mataan makona naannessaa oolu. Ati kanuma jechuudha, walitti dhufeenyi keenya kanuma jechuudha. Maaliif? Sitti mufadheera. Maal godhe? An sitti mufadheera dhugaa. Dhugaa maal godhe, maal dubbadhe? Waan akkama kana orma na goota dhee yaadeen beeku. Maal Maal na jechuun? hojjedhu naan hin jettu? Barumsa na deessi turte? Barumsa hin dandeessa turte? Achi na guurika. Ani immoo Jechuun gaafa softu akka nama barumsa jaallatu sin godhattu, akka nama barumsa danda'u sin godhattu. Nan dhiise hoo, warra babbaratanii iddoo guguddaa ga'an haala jireenya isaanii ilaaleen nan dhiise malee barumsa moo baran kutaa tokko baradhu si dhibaa jechuudha. Baay'eema bakka baay'eema qaxalee ta'uu korraan kan ka'e kutaa tokko tun baradhu madaalu kutaa tokkodhaan qabxii korratti hundaa'anii kutaa 3 na gashan. Dhugaa? Kutaa kana qofa kutaa 3 yeroon baradhus kutaa 3 fi 4 baradhee 4 hin ta'u maal jedhanii kutaa 6 na gashan. Ati daftee fixxee kamaa lubu. Maal dafeen fixe garuu haaluma isaa ilaalee man dhiise malee waan barbaadde kee natti himate. An nama jechuun nama dandeessu fakkaattu, nama barumsa jibbu Nan fakkaata dhiise malee. Maaliif ani barumsa an jaallatta waan jibbitate barumsa? Jechuun nan jaalladha. Maaf hin jibbaree ani? An akkamittiin barumsa jibbuu danda'a? Ijoolleen dhiiraa baay'inaan barumsa. Ani mana malli kana ijoollee dhiiraa naan hin jedhin. Nan fageessiin akkas. Ofirraa nan dhiibiin. Dhugaa akkas ta'uu keetoon bareera ta'e sittuma filadhuun ture. Natti himi fidi. Maal waliin isaa maal isaa afaan Oromoodha? Gostamuudha. Afaan Oromoo maali? Maatii wayii nu laatanii duraan hojjedhan ture. Jechuun natti salphatee kanan hojjedhu iyyuu waa isaa ture. Har'a kiibriitii tokko barbaadutti mataa na naanneena. Kiibriitti? Kiibriitii iskuweerii. Jechuun duraan danda'a ilaa baay'ee man danda'a iyyuu ture. Amma garuu maqaan isaa iyyuu narkaa. Amma dhiisi rakkoo hin qabu. Siifin hojjedha naayif. Amma gashneerra. Gashneerra? Amma hin jiru niire? Waan gaarii. Garuu gaafa nu laatanii. Natti rakkoo hin qabu. Baay'een danda'a. Isa barbaachutti wanta nu hin taane nama nu hojjetu barbaachutti. Waa osuma si quqquachiisu an. Dhugaa? Garuu baay'inaan maatii illee osoo hin taane baayoloojii fa'aa baay'ee sirriitti hin danda'a. Baayoloojii sirriitti waan akkas akkasiin ayyaadha. Rakkoo hin qabu garuu. Rakkina hin qabu dhugaa gaafan guyyaa si mijatee anaafis guyyaa na mijatee nu qo'achiisa. Maatii akkamii irra dheete haalli kee akkamidha? Maatii koo jechuun gaafa sirriitti wal baruusti. Sirriitti wal hin barree naafsi. An akka nama guyyaa 2 3 mini akka nama waggaa 3 si duukaa jiraatetti natti dhaga'ama. Beeka dhugaan ani jiru. Dhugaa jechuun yeroo dhiyoo keessatti nama itti siqee akka nama wajjin haasa'e si duwwaadha jedhee yaada. Haa. Dhugaa. Galata kee kaa yaa Waaqa koo galata. An tasuma akkas naan jedhee hin beeku immoo. An durbi gaafuma na arganii na jibbu natti fakkaata. Maaf? Ilaalcha isaanii otoo agartee akka isaanitti ijoolleen durbaa na ilaalanii mee narra ilaalame waan ta'an dalga na ilaalchisu maaltu narra jira? Dhugaa lakkee yeroo waayyuu bareeddaa, taphataadha, qoosaadha, namatti toltaa. Maal kee jibbummaati? Kana garuu iji immoo namatti bareedu immoo ijuma tokkodha. Amma sitti bareedee nan nagaa kana hundumaatti bareedee maaliin godha? Ga'aa miti ree. Nama hundumaatti namni bareedu fayyuma rakkachuudha. Nama tokko anis amma argee hin beeku ani durbuma bareeddu. Garuu isheen hin arge. Sii galee? Fayyuma nama hundumaatti babbareeduun gaarii miti. Amma deemnu. Anu deemuu barbaadani ani iyyuu taa'uu nuffee. Osuma takka deemneeni si geggeessa. Carraa jedha. Carraa jechuun isa Isaa kana inni ganama Na akkasiin beektan. uffattee baata malee naan jedhee narraan bareedu ittiin jedheen inni isa muggutaa olee akkasiin amma itti naa sirreessite sana. Ani Soma maal ni raanfatte bariin hiriyyaan akka Akkasitti sirraa bareedan se'e. Carraan jedhama. Hawwiin jedhama. Ishee faana osoo hin Isheen kun immoo giifti duree carraa kan taate keetii. Harkan gamiin ga'u laa. Akkamidha wal biraan bareednu? Keet akkam? Maal? Eenyuun Baay'ee inaafsu? bareedu. Baay'ee bareedu. Wal biraa Dhiis. bareedu dhugaa. Dhiis maal isin mana wal Galatoomii atis ta'in nuun karaarra oolle. si Dhiis. faana gaafa deemu hin bareeda. Dhiis mana wal ta'in isin nuun karaarra oolle yoo lammannee deemaa. Mana wal tan taanaan maaltu wal si lammachiisa? Wal hin maxxanii manatti. Iddoo kamitti iyyuu Akkasini. harkaa fi harkatti godhatamu maal inni? Addan baanu. Promise. Ati maal isheen hun dubbattu arraba ishee liqimsitee ree? Amala qabdee akka kee miti. Amalli ishee maal amalli kosoo jira. Maal jedhu amalli ana bira? Hawwii naan jettee miti hawwii haasa'eeti. Maal sa'aatii kana hundumaa moo hojjetaa tarreessin? Hawwi. Amma sa'aatiin meeqa beektaa? Sa'aatiin deemeera. Baay'ee. Isin mana keessa kan hojjetaa ooltee taa'amuu ooltan miti. Maal sadareeti? Deemaa maasaame. Deemaa maasaa. Wal afrani. Saadhachuu dhiisiitti deemaa maasaa. Waan baay'ee haasoftee ooltee. Maal hojjetaa ooltanaa? Maal hojjetaa ooltan sana hundumaa? Waan baay'ee haasoftee mati maal arrabuma kee kanatti adaba godhini ati. Maaliin baay'ee Hojiitiinis arrabaanis nama akka kee man dhabeema. Maal hojjetaa ooltanis nama kana mana keessa. Maal hojjetaa ooltan? Maal hojjechaa turre beektaa? Ani kana sanaa miti amsoolaa koo xureefteetu kanaan deemi miici. Deemi na miici kana sanaa miti. Arraba keessa amma kana dubbattetti shaaworii gali. Hin beektuun ati isheetiin isheen durbadha. Eenyu? Maal kolfitaa? Keetii immoo. Keetiin kabaja ishee eeggattee jiraachaa jirti. Guyyaa baay'ee sitti hin beekone kanaan dura. Beektu. Bagas natti nimi. Durba dhageetini. Ina manteereet. Ofii koon beekan keetii baay'ee nama na maal. Durba bara kanaa durba nama haa hundaa. Inni ilaaltu ree maal wajjin ooltan maaltu si qora? Maal sadareeti kereeti? Maal akkasumatti ol Jalli faa ta'uu yaaddu. Jechi ji'uma 3 faa ji'a faa nama jaallata gaafa isin jedhu baay'ee nama jaallata. Jechuun baay'ee nama baay'ee namatti tola. Jaalatamudha garuu wanta akkasiis guyyaa 2 3 argamuu keenya. Guyyaa 2 3 gidduutti amma kana dafanii wal arguun kun bareedaadha. Namatti tola. Beekaaree wanta kan biraa inni nuti garuu. Akkasuma Nama gaariidha miti. baay'ee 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 soomee daangaa darbu. Suma daangaa darbu nama gaarii. Baay'ee waa'ee masa waan akka. Dhugatanii. Wal arginaan akkuma keessan raawwachuudha dirqama. Achi dhuftaa. Possibility is understandability jedhama kana Ingiliffaa. Ingiliffaas barteetti dura afaan Oromoo malee hin dandeessu. Sirriitti sirreessuu qabda malee maaf amante silaateet. Amma mee hin deemnu. Maal deemsa mashayii akkasitti durba maal ishee durba fakkaata kun. Karaa ishee keessan darbiin arraban dheeraa. Kan takkan ibsu akka inni jibbisiisu jecha kan natti tolu. Gaarummaa isaa baay'ee manatti macarraa waa isaa magaalleen beeku nan. Beekeeti sirriimatti baruu ni hin qaban isheen. Wal biraame yaada gaariidha. Kanaafis wal barra. Akkamitti ilaalta? Hawwii hawwii maqaa kennaa bareeda. Akkamitti ilaalta waan? Jaalalli kun baay'ee bareeda. Hiriyaa koo. Baay'ee amala qabdi. Inni immoo jechuun baay'ee namatti tola. Garraamiidha. Waama tokko hin beeku. Baay'ee dhugaa. Akkasitti beekta. Durbaaf immoo kabaja inni qabu. Garuu atis baay'ee bareedda. Natti tolta. Keessaa ilkaan kee kolfi kee iji kee funyaan kee immoo Siini durba dhattee haasoftaati. Wanti durba sii godhe siin. Eenyuyyuu Carraatti maatti haasofta? yoom Yoomii? Mucaa gowwaa waan argateetti taphatta kaa. Maqaa Nuuri rabbi fedhi na dhiisii. Maaliin si dhiisa kan argatte maaliin si dhiisa? Maaliif soba sobdee natti? Akka kana akka inni ta'u hin barreen ture. Garraamiin kee dhaabatee odeessaa jira agarteetta. Na gadhiisas galagalee hin baraate akkasiin haasee dhaabbadhu. Inni na argee baree ati amma naaf si kolfa. Durba dhaati. Maaf akkasitti? Akka kana ta'u. Geessa miti. Lakki lama. Soba kee kanatti himamu akkami? Lakki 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 dhabeetta. Kanaan dura yeroo afaan faanaa se'ee. Dhiistu seete. Dhiistus natti fakkaata. Ammoo Dhugaa baay'ee jaalladheera. maal taareetti siif himuu dhugaa isaan? Itti siif himuu dhugaa jiru. Maal dhugaa jiru? Ati akkati sobdeenidha kan. Ittiin taaree ofii kee. Dhabuun hin barbaadu. Rakkoon qabu asuma ani siif hin amansiisaati. Maal? Cuccufnoo wanta kana akka dhabuun hin barbaadu. Rakkoon qabu hin dhaga'u. Dhugaa? Anaaf si walii galleennaa immoo. Maal irratti? Waan dhagaa miti yeroo dhaga'uun yaaddeen natti. Maal irratti walii Yeroon si barbaadutti dhufta kana galee? Maal hojii? Maal hojii? Maal hojjetaa turre dur? Boolii rabbii fedhii jireenya koo dheengadda kaleessa balleessaa ture. Har'a giddii meeqaan isaan sirreeffadhu na jalaan jeeqe. Jireenya maalii si jalaa badee ture? Boolii si gaafa. Siin sirreessa jireenya kee isatti. Carra! Kottaa malee. Simboo qaba. Oo! Kanaan dura na si bu'aa ture sin ga'u. Sin ga'u. Haalli si gatii si fotta kolfi. Sin ga'u. Nagaa. Quufee. Eh. Wal bartanii fixxani. Waan dinqii jaalallee dinqii qabda. Baay'ee namatti tolti. Keetiin koo. Keetiin? Mootittiin onneen koo. Giiftii dureen koo. Baay'ee namatti tolti dhugaa. Very important. Kana caalaa hin jajiin. Kana caalaa hin jajiin. Ingiliffaa immoo sitti gadhiiseera. Sirraa dhagee inni Ingiliffaa. Amma geggeessina. Haa garuu hin danda'a. Afaan Oromoodha malee baay'ee danda'a. Hin geggeessina. Baay'ee danda'a.